Ashama Arkafun kun satellite television Ethiopia saganta Afaan Oromoo tiam modus nages now dwelling an Amanuel Mengistu team haragana makesa saashame ratti magala makale ratti tiyar Ethiopia halella rawachusa ijar genjere jechuni gazetsan BBC gabase jam Odeeffannoolee aangoon Ethiopia Ugandaatti adda bilisa baasaa uummata Tigraay waliin jaarsummaa taa'uuf jedhu miidiyaalee garaagaraa irratti tamsa'aa jiru soba ta'uusaa qulqulleessuun ergaa labsii yeroo ariifachiisaa ibsee jira. Thank you.
raawwatame Ameerikaan akka cimsitee balaaleffatte. Tokkummaa fi mana sigaa keessa jiru gama addunyaatti jijjiiruu fi taa'isaa jira fudhatama kanan qabaannoo fi kan balaaleffatame ta'uusaatti hiikonnaadhaan ibsameera. Nageenyi kun gama akka eegamoo nageenyi deebi'ee akka naannootti buusii akka eeggachiifamee jiru. Naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal aanaa dibaaxeetti haleellaanii hidhattootaan raawwatamu jabaateetti fufuusaa fi lubbuu isaanii baraaruuf jecha bakkicha gadhiisanii kanneen bahanii ESAT'tiif ibsanii jiru. Ogeeyyiin fayyaa 48 dhaabbilee fayyaa magaalaa Finfinnee keessaa walitti bobba'anii tarkaanfii naannoo Tigraay irratti olaantummaa seeraa kabachiisuuf fudhatamaa jiru deeggaruu fi garas imaluuf akka ta'e ibsanii jiru. Warshaa sukkaaraa walqaaqaa irratti haleellaan xiyyaaraa raawwatameera jechuun oduun tamsa'aa jiru soba ta'uusaa koorporeeshiniin sukkaara Itoophiyaa beeksisee jira. Dr. Dabratsoon Gabra Mikaa'eliis akka waan warshaa sukkaarichaatti xiyyaara waraanaatti haleelameetti kan isaan ibsa kennan sirrii miti jedhu koorporeeshinii sukkaara Itoophiyaa. Koorporeeshinicha ittaanaa hojii raawwachiisaa damee piroojektii kan ta'an yoo baabaraan dabarse turtii tajaajila oduu Itoophiyaa waliin taasisanii ijaarsi marsaa lammaffaa piroojekticha 1888 ijaarsi waliin irraa ammoo 1992 irra gahuusaatti ibsamee jiru. Guddaa jiruumoo fi haasaan Dr. Dabratsoon tamsaasni dhugaa irraa kan fagaate sababee fi uummanni Itoophiyaas ta'ee uummanni Tigraay tasgabbii uumma kana hordofuu qabaa jedhu. Godina Gujii Lixaa magaalaa Bulee Horaatti hereerri mormii garee juntaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwate balaaleffatu gaggeeffamee jira. Jiraattonni magaalaa Bulee Horaa fi aanaa Bulee Horaa magaalaa Bulee Horaatti bahuun deeggartan raayyaa biyyaaf qaban hiriiraan ibsaniiru. Hiriira kanarratti fi dhaadannoowwan gochi adda bilisa baasaa uummata Tigraay raayyaa ittisa biyyaa irratti aggaammatee ni morminaa deeggarta raayyaa ittisa biyyaa taasifamuu qabu itti buusanii ni dhugoomsinas jechuun dhaadannoo garaagaraa adeemsisanii jiru. Bulchaan godina Gujii Lixaa obbo Tafarii Walitaa uummanni godina Gujii Lixaa deeggarsa isaanii itti hubeessanii kennuun aantummaa raayyaa waraanaa qaban akka agarsiisanis amanamu. Deeggarsa kanaanis birrii miliyoona tokkoo fi 1,300 olii sangoonni 200 ol walitti qabamuusaatiin beeksisanii jiru. Hooggantoonni fi miseensonni naga kabachiistuu mootaraa eedii 23ffaa Sudaana biyyeetti bobba'anii haala yeroo Itoophiyaa irratti mari'atanii jiru.
Americani ada janjo teori shira yoki crazy conspiracy teori kesa bahufi hoji guddatu irra ega majedan Barack Obama ka 5db BBC welin taisan raddin. Iga kabajam tu dorduf tu zakinya Oduu ke itu bunyi jerak opilah fani walin tu tiga hari.